Uummanni magaalaa Najjoo hundi keessan baga gammadee jira. Mootummaan faashistiin, mootummaan Abiyyi Ahimad, humna lafoo fi humna qilleensarraatiin waan barbaade jibbaatullee, Waraanni Bilisummaa Oromoo kan kanaaf hin sarmine ta'uusaa kallattiin agarsiisee jira. Baga gammaddan, ammayyuu baga gammadne. Uummanni magaalaa Najjoo haala kanaan simannaa gochaa jira. Amma magaalaan Najjoo guutummaa guutuutti qulqullooftee harka ijoollee isheetii, harka qeerroo. Baga gammaddan, baga gammaddan, uummanni magaalaa Najjoo. Kottu daannee kana dhufa. Warri Oromiyaan hin jiraattu, ni baddi, Oromummaa ni balleessina jedhan har'a qaanii uffatanii jiru. Akkuma uummata magaalaa Najjoo, uummatni magaalaa biraas bilisummaa eeggachaa jiru wanta ta'eef, isaanis yoo jabaatan kan bilisummaa isaanii gonfatan ta'uu kallattiidhaan isin dhageessifna. Waraanni Bilisummaa Oromoo falmii isa xumuraa gochaa jira. Falmiin keenya isa xumuraatti, duubatti hin deebinu. Wal argaan Finfinneetti. Injifannoon uummata Oromoo. Oromiyaan dhiigaaf lafee ilmaan isheetiin eegamtee bara baraan ni jiraatti. Ni jiraatti. Injifannoon kan uummata Oromooti. Ayyee, kan daawwachaa jirtan ammayyuu kunoo magaalaa Najjooti. Magaalaan kun guyyoota deeman irra guyyoota shananiif darban kana, Sadaasa 3 hanga hammaatti, hanga guyyaa har'a Sadaasa 7tti, lola wal fakkaataa walirraa hin cinne ijibbaachisaa kana keessa waan oolteef, har'a injifannoo boonsaa galmeeffattee jirti. Uummatni Najjoo, uummatni Oromoo hundumtuu, kan nu dhaggeeffachaa turtan, kan maalirra jirtu jechaa turtan, hundi keessan bu'aa isaa argattanii jirtu. Injifannoo argannee injifannoodhaan jirra. Uummatni magaalaa Najjoo ammayyuu baga gammaddan, baga gammanne. Waraanni Bilisummaa Oromoo kaayyoo akeeka isaarraa humna qilleensaaf lafoodhaan kan hin deebine ta'uusaa kallattii keessa jira. Baga.